Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa gammachuu. Baga ji'a kabajamaa ji'a Raamadaanaatiin isin ga'e. 73 35 okay yoo jettan, birrii tokkoon harka qalleeyyii Baabul Keeritti deeggaraman dheebuuf beela baaftu. Hiriin isaa tokkichi dachaadhaan barreeffamu kanaaf jajjabeeffamu. Sooma Ramadaanaa bara 2014 sababeeffachuun namoota harka qalleeyyii ta'an 2000 guyyaatti faxarsiisuuf qophii xumurreerra. Maarree, 73 35n okay jechuun birrii tokko ergaatii lammii keessan deeggara. Waasa rakkatamaa hin qabne qabna, hanga humna keenya wal bira dhaabbanna. Ji'a kabajamaa kana keessa maanguddoota humnaan dhadhabanii fi harka qalleeyyii ta'an gargaaruun wal bira haa dhaabbannu. Uummanni keenya irraa guddeessi rakkataa. Kottaa manguddoota fi harka qalleeyyii waliin haa faxarsiifnu. Nama tokkoof guyyaatti birrii 126. Baatii baatiiwwan caaluu kenna Rabbiin nuuf. Ji'atti nama tokkoof birrii 3500 yoo baasne, yaaddoo malee rakkataan tokko akka sooma faxaru goone jechuudha. Kan namni biraa hin qabne jabaannee jajjabeessuudha. Hiree gaarii. Abbaan herreegaa Baabul Keer lakkoofsa herreegaa Baankii Daldalaa Itiyoophiyaatti 1 31 82 19 59 5. Waasa rakkatamaa hin qabne qabna, hanga humna keenya wal bira dhaabbanna, yeroo hamtuu kana wal gargaarsifanna. Lakkoofsi herreegaa Baankii Daashin 79 44 41 90 87 9 11. Lakkoofsi herreegaa Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa 10 42 90 duwwaa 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 4 14 7. Baabul Keer. Baabul Keer. Kottaa garaa fayyaadhaan hojii gaariitti haa bobbaanu. Uummanni keenya irraa guddeessi rakkataa, hanga humna keenya wal bira dhaabbanna, yeroo hamtuu kana wal gargaarsifannaan sadaqaa kennuudhaan ofirraa dhaamsannaa, kenna xiqqoo qabnu Rabbitti baqannaan haala ummata keenya maraa quba qabna, kennaan wal cinaa dhaabbannaan nu faraarama Rabbiin caalaa khalqii Muhammadiin nu gargaara rahmataani.